بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك، ووفقنا توفيق الصالحين من عبادك. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. ثم ما بعد، درسي تينية اللمفة كتاب شروط الصلاة وأركانها وواجباتها للإمام مجدد محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه رحمة واسعة. درسي دبرتيرتي شرطي صلاة جنة إيقالي شرطي سدي ولله لجرة ويا رانتنا الشرط الرابع شرطي أفرفاتي خمالي خن صلاة شرطي أفرفا أولاغا أفرفا يچو sharxii jechuun ulaagaa jechuun waan tokko gartee kan inni jiraachuudhaan wanni tokko jiraatu ja'an, waan tokko kayoonii fi inni jiraate eegasii gartee wanni biraa isa boodaa jiraachuu danda'u. Sharxii takkaahuu ulaagaa hogganii fi jennu wanni sun hogganii fi arkamte booda dalagaa san finnaa jechuu. Haya, ulaagaa afraffaa raf'ul hadathi, raf'ul hadathi ofirraa deemsisuudha, sagaraa sagaraa ofirraa deemsisuudha. Alhadathu kullu maa kharaja min assabiilayni, cufa gartee karaa sagaraa lameen nurraa bahuun maal jennaani? Alhadath jennaan, hadath jedhama. Waan namarraa sagaraa karaa lachuutu nurraa bahuun maal jennaani? Alhadath. حديث إرجما ربي عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. آية عفوا، رفع الحدث سجرا فرها ديمسي سوداو. الحدث كل ما خرج من السبيلين، شوف وان قرتي خرال تشوت نون رابهون حدث جناني، خرا سجرا تشوت نون رابهون حدث جناني، وهو الوضوء المعروف. الناس وضوء بكما سن قرتشو لا اتبربان لي جاء شيني. الحدث كل ما خرج من السبيلين، شوف قرتي خرا سجرا تشوت نون رابه جني أكن يچون سجرا لمين، akkasuma immoo haydii, akkasuma immoo dhaliinsa, eegaa waan cufa gartee qilleensa nurraa bahus hundaanuu waan gama lachuutu nurraa bahuun maal jennaan? Hadath jennaan. Hadath kana ofirraa deemsisuu akkana jechuun wudu'a godhachuu. Hadathni kuni lama, alhadathu akbar walhadathu asgharii jira. Hadathni gurguddaadha gartee namni tokko jaartisaa waliin rafee janaabdahu, akkasuma immoo haydiin dhalaa muslimaa takkatti godhe dhalatti dhuftee gartee yeroo sanitti hogganii fi haydii sanarraa xahaarattu, akkasuma immoo yeroo dhalumsarra jirtu, kuni maali? Alhadathu akbar. Alhadathu asghar kun immoo sagaraarraa qulqulleeffachuudha jechuu, wudu'a beekamaa san godhachuu. Wamawjubuhu kan wudu'a kana gartee dirqama nurratti godhu, waajiba nurratti godhu, alhadathu waan gartee bakka lamchuutu nurraa bahu sagaraa kanaa jenneen. وشروطه عشرة، وشروطه عشرة. شرط أولاغان أولاغان wudu'a fudhanii jaasheenii kan duraati al-islaamu, islaamummaadha. Gaa islaamummaan waa hundaafuu bu'uura. Walcaqlu aqliidha. Aqliin waan rabbiin subhaanahu wa ta'aala namaaf kennu gartee sababa adda addaatiin namni tokko maraatu takkaahuu gaggabuun takkaahuu gartee of wallaaluun wooma fadheenuu yoonif lubbuu isaa kan wallaalu aqliin isaa kan deemu taateen ta'u. Kanaafuu aqliin dirqama, namni tokko of beekuu qaba. Wattamyiizu akkasuma immoo umriin namni tokko gahee gargar waa adda baafachuu gizee gahee ja'a. Wanniyyatu egasii niyyaadha. Kan afraffaa niyyaadha. Wastisxaabu xukmihaa, wastisxaabu xukmihaa akkasuma immoo xukmii niyyaa tana gartee waliin oofuu keeysatti, akkana jechuun niyyaan xukmiin isii of keeysatti ja'amaa jechuu, ol fudhatee sagalee ol fudhatee jechuu dhabuudha, sagalee ol fudhatee jechuu dhabuu isaa xukmii isii wajjin jechuu niyyaa tana. Ammas bi'an laa yanwi qaxcahaa Muruu dhabuudha. Wagga uduwatu kana muruu dhabuu niyyachuu, ni muraa asumatti hin dhaabee udu'a ni dhiisaa jedhee niyyachuu dhabu. Hattaa tatimma axahaaratu, xahaaraan isaa hanqa udu'a san fixatutti ni muraa asitti hin dhaabaa jidduun jedhee akka hin niyyannee. Niyyaan hoggas niyyaa ni muraati yoo dhufe waan uduuni isaa adda muramuuf jechuu. Akkasuma immoo wanqixaacu muujibin, wanni gartee udu'a kana dirqama namarratti godhu sagaraan sun adda muramuu. Akkana jechuun namni tokko hoganii fi sagara jiru, osoo sagaraarra jiru sagaraan irraa bahaa jirtu udu'a yoo harka dhiqachaa eegale ni taati? Hin taatu jechuu. Tanaafuu wanni wudu'a san dirqama waajiba godhu sun adda muramuu, sanirraa dura bahuu qaba namni tokko. Allaa yanwii qaxa'ahaa hattaa tatimma xahaaratuun kuni namni tokko gartee osoonii fi bifa lamaan laaluu dandeenya. Osoonii fi wudu'a hin barbaadin akkanuma lafaa ka'ee shanacha isaa harka isaa dhiqatee, fakkeenyaaf afaanis lulluuqqatee fuula eega dhiqatee booda, hay saboo maaliifin nu du'anne firraa eegaan asiin gahe jedhee yoonii fi niyyaa eega fuula dhiqatee fidate, eessarraa eegalee jechuu? Harka dhiqachuu sanarraa irra deebi'ee niyyata maali dhiqatee eegalaa jechuu du'atuu sana. Maaliif jennaan niyyaan jidduun dhufte, niyyaan waan jidduun dhufte. Tokko bifa kana. Bifti lammaffaa osoo wudu'a jiruu eeguma harka dhiqachuu gahe ni muraa asumatti hin dhaabee deema, boodaan wudu'adhaa yoo ka yaadu ta'e, niyyatu ta'e, wudu'ni isaa waan adda muramuuf niyyachuu dhabuu ni muraasan kan dura akkas. Wanqixaacu muujibin, akkasuma immoo wanni wudu'a san waajiba nurratti godhu adda muramuu, dhaabbachuu jechuu. Haya, wal istinjaa'u, sagaraa istinjaa'u sagararraa qulqulleeffachuudha bishaaniin. Wal istijmaaru qablahu aw istijmaaru qablahu, takkaahu gartee dhakaadhaan bishaan dura qulqulleeffachuu, eegasii bishaaniin namni tokko qulqulleeffachuu jechuudha. Waxuhuriyyatul maa'i, akkasuma immoo bishaan inni itti uduwatu sun bishaan qulqulluu tahuu qaba. Bishaan itti uduwattu sun bishaan qulqulluu kan hin makamin, takkaahuu najisaan takkaahuu waan adda addaatiin kan hin makamin, bishaan qulqulluu. Wa ibaaxatu, akkasuma immoo bishaan kun bishaan siif halaal tahuu qaba. Akkana jechuun fakkeenyaaf bishaan siif hin hayyamamin tokko nama jalaa hattee fuuteetuma yoonin udu'aan godhadha jette, udu'a keessirraa hin qeeballuu jechuu. Uduuni keessirraa hin qeebalamu, udu'atti waa hin jirtu jechuudha jechuudha. Waliigaluu jirraami? Tokkoffaa bishaan itti udu'attu sunis bishaan qulqulluu siif tahuu qaba. Akkasuma immoo bishaan qofaa miti. Wanni hundinuu gartee bakki itti salaattus haa ta'u cuftinuu waan siif halaalii fi akkasuma immoo waan qulqulluu tahuu qaba. Kuni bu'uuraa jechuudha. Nama jalaa bishaan hin hatina. Akkasuma immoo bishaan namni udu'aaf kaayate tokko osoo hayyaman irraan argatin irratti udu'achuun uduuni kee hin jiru, halaal bishaan sii ta'u ta'uu qabaa ja'a. Wa izaalatu, ammallee deemsisuudha, maa yamnacuu, waan cufa gartee dhoorku, wusuulahu ila albasharati, bishaan kuni bishaan itti uduwattu kun gartee qaama kee akka hin dhaqqabne waan godhu hundaahuu ofirraa deemsisuudha. Aha, asirratti baaziliin haa dibatu, waan dibatan tahuu, waan uffatanis tahuu, cufaa'u gartee waan ati bishaan itti uduwattu kun akka qaama kee hin xuyne godhu hundaahuu ofirraa dura deemsisuudha. Kuni ulaagaa dura udu'aati. Dura namni tokko godhu qabu. Wadukhuulul waqti, ammallee akkasuma immoo yeroon seenuudha. Yeroon maali? Yeroon salaataa. Calaa man, nama, hadathuhu, sagaraan isaa, daa'imuun, daa'imuun, sagaraan isaa daa'imuun walit dhaabbataa tahe, lifardihi, fardi isaatiif, isuma qofaaf jechuu. Laalamma, wadukhuulul waqti calaa man hadathuhu daa'im, nama sagaraan adda hin cinne. Hadathni kun maal jenne reefu? Kullu maa kharaja minal sabiileeni jenneemi. Waan qaama saalaa, qaama saalaatiin nurraa dhufu, qaama Sagaraa lachuutu nurraa dhufu cufaanuu maal jenneen? Hadath jenneen. Hadathni akbar fi asghar qaba laalle sanis. Ee qilleensas haa ta'u, bishaanis haa ta'u, ee waan fedhes haa ta'u jechuudha. Alaa man hadathuhu daa'im, nama sagaraan isaa daa'ima taate, addan muramne jechuudha. Lifardihi, fardi hundaafuu yeroon itti yeroon geesse uduwachuu qaba. Akkana jechuun namni tokko, namni Rabbiin nama mokkoriin sagaraan itti addan dhaabbanne, takkaahuu ficcaan isaa addan kutamne, takkaahuu gartee dhuufuun irraa hin dhaabbanne, qilleensi jechuudha. Nama dhukkubaaf tahuu, umrii guddinaaf tahuu, waan adda addaatiif jechuudha. Namni akkana ta'e, amma fakkeenyaaf zuuriin geesse, hogganiif yeroon zuurii geesse san uduwatee salaata akkuma jiru sanitti jechuudha uzriidhaaf. Akkasuma immoo asriin hogga gahe, asrii saniif ammallee uduwataa jechuudha. Walii gallee. Wa amma furuuduhu, ammoo fardiiwwan isaa, sittatun, jaha kan udu'aa jechuudha. Ghaslul wajhi, fuula dhiqachuu. Wa minhu almadmadatu walistinshaaqu, fuula dhiqachurraahi bishaan afaan lulluuqachuu, almadmadatu afaan lulluuqachuu fi walistinshaaqu, akkasuma immoo bishaan funyaaniin ol fuffuudhatanii gad deddeebisuun fuula dhiqurraahi. Wa hadduhu, haddiin fuula kana dhiqachuudha, xawlan, xuulan, dheerinaan, min manaabiti sha'ri ra'si, xarafa gartee mataa keenya rifeensi itti biqilu kanarraa kaasee, ila dhaqni, ila areeda jalaati, ila areeda jalatti dheerinaan fuulli dhiqamu gizee udu'aa jechuu. Min manaabiti sha'ri ra'si, eegala bakka rifeensi keenya biqilurraa kaasee, ila dhaqni, ilaa gartee areeda keenyaa dhiinaa jechuu, areeda keenya waliin. Wa ardan, amma immoo bal'inatti, akkana bal'inatti fuulli dhiqamu, ilaa furuuci udhunayni, xarafa gurra lameen keenyaatti, ilaa haddii xarafa lameen gurra keenyaa, xarafa gartee gurra keenya lameen jala saasan ilaa achitti jechuu bal'inaan. Dheerinaanoo bakka rifeensi biqilurraa kaasee ilaa areeda keenya kan jalaati jechuudha. Bakka rifeensi biqilurraa hogga jennu, namni malaaxaanoo akkamiree? Namni malaaxaatis, malaaxaan guyyuma keessaatti dhufte malee, duraan rifeensi isaa bakka irraa eegaluu qaba, achirraa fuulli jechuudha. Fuula jechuun achirraa yoo guyyaa keessaa namni malaaxa'u jechuudha. Suni yoo numa gartee gizee mataa massahatu, mataa isaa san, malaaxaa isaa san massahaa jechuudha. Wa ghaslu yadayni, ammallee harka keenya lameen dhiqachuudha, ila almirfaqayni, ilaa ciqileetti. Wa masxu jamii'i ra'si, cufa mataa ammallee haquudha. Wa minhu al-udhunaanu, mataa haqurraahi gurri lameenis. Eega mataa keenya eegalarraa ilaa boodatti massaanii booda, eegasii gurra keenyallee massaanaa jechuudha. Gurra massahuun mataa san jala jira jechuudha. Wa ghaslu rijlayni, akkasuma immoo wa ghaslu rijlayni, miila keenya lameen dhiquudha, ilal ka'bayni, ilaa koomee teenyaa, ilaa koomee teenyaa. Ammallee wa tartiibu, tartiiba tartiibaan oofuu, fuula keenya dura harka dhiqannuu jechuudha. Tartiiba hogga fuula dura harka dhiqachuun hin ta'u, akka gartee shari'aan karaa gooteen deemuu. Tartiiba hogga jennu, tartiibaan deemuu akka amma lakkooyne kanatti jechuudha. Harka dhiqatta, afaanii fi funyaaniin bishaan keenya lulluuqanna, akkasuma fuula dhiqanna, eegasii harka dhiqanna. Akkana tartiibaan deemu. Wal muwaalaatu, ammallee wal dura duubaan oofu. Wal dura duubaan hogga jennu, harka mirgaa eega dhiqatte dhiqattee harka bitaa dhiqatta malee, harka bitaa dhiqattee harka mirgaa hin dhiitu. Walitti aansuu, ammallee walitti aansuu hogganii fi daleeynu kana jechuudha. Kana daliila itti ilaalla inshallah gad deemne. Waddaliilu, daliilli jecha, qawluhu ta'ala, jecha Rabbi olteeti: yaa ayyuha alladhiina amanuu, yaa warreen Rabbitti amantan, idhaa qumtum, ay idhaa aradtum alqiyaama ila salaati, gama salaataa hogganii fi dhaabbachuu barbaaddan, hi yaa Rabbi keenya. Faghsiluu, dhiqaa, wujuuhakum, fuula keessan, wa aydiyakum, akkasuma immoo harka keessan dhiqaa, ilal maraafiqi, ilaa ciqileetti, wamsaxuu, haqaa, biru'uusikum, mataa keessan irra, wa arjulakum, ammallee miila keessan, ilal ka'beyni, ilaa koomeetti dhiqaa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ودليل الترتيب الحديث ابدأوا بما بدأ الله به. Tartiibaan oofuun daliilli ragaan keenya hadiisa ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam ka maal jedhu: ibda'uu, eegalaa, bimaa bada Allahu bihi, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eegaleen eegalaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. ودليل الموالاة, wal dura duubaan oofuu, walitti aansuu keessatti ragaan keenya حديث صاحب اللمعة, saahiba gartee gurbaa, hadiisa saahibticha gurbaa addeessisaniiti. Lumcaan tuni gurbaan uduwateeti gaddeemnee hojii ilaala. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه لما رأى رجلا في قدميه لمعة قدر الدرهم, gogiinsa tokko hanqa gartee dirhamaatti waa xiqqishu jechuu, eega uduwate booda miila isaa irratti ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام goggogina arke, لم يصبها الماء, kan bishaan isiin tuqin. فأمره, ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام isa ajaje, بالإعادة, akka irra deebi'u isa ajaje ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Gogoinsa dirhama, hanqa dirhamaa, qadrii dirhamaatti miila isaa irratti agaraan ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام deemii irra deebi'ii je'eenii jechuudha. Kuni maal nu agarsiisa? Wal dura duubaan eega tartiibaa booda walitti aansu, wal dura duubaan godhu. Harka dhiqattee daqiiqaa 5 booda silkii dubbistee mataan haqatinii jechuu bara. Mataa haqattee deemtee amma achitti miila dhiqadha jettee, bishaan sanarraa dhumeeti jettee, bakka boombaan jiru san deemtee gana achitti dhiqachuu osoo hin taane, wal dura duubaan osoo tokkoon goggogne akkasitti oofuu jechuu. وواجبه التسمية مع الذكر. Waajibni wudu'aa ammoo التسمية, bismillah jedhanii eegalu waajiba jeen sheeni. Waajiba, namni tokko yoo irraanfataan hin tahinitti, namni tokko wudu'a gizee wudu'atu waajibaa bismillaahi jechuun jechuudha. مع الذكر, dhikrii wudu'aatis jechuun. آية ونواقضه ثمانية. Wanni wudu'a keenya nurraa cabsu immoo saddeeti. الخارج من السبيلين, cufa waan gartee karaa sagaraa lameen nurraa bahuu. والخارج الفاحش النجس من الجسد, ammas nurraa bahuudha wanni fokkotaan najisa tahe qaama keenyarraa bahu. Kana gaddeemne insha Allah wajjin laala takka takkatti. وزوال العقل, aqli nurraa deemu. Namni eega uduwate booda yoo ni fi gartee maraate, fakkeenyaaf, aqliin isaa deemte, uduun isaa cabe. Takkaahuu yoo ni fi gartee kan maal ta'u jechuu ya rafee, hirribni isaa, hirriba keessatti aqliin isaa deemte, namni hogga rafee of quban qabu jechuudha. Takkaahuu waan adda addaatiin kaate, farshoo dhugee rafee gaggabee maraatee yoo aqliin deemte, waan udu'a cabsaati. Wanni najisa ta'e qaama keenyarraa bahu gaafa jennu maalitti barbaanne? Dhiigni fakkeenyaaf yoo ni fi kan nurraa bahu ta'e, waan xiqqishaan tokko nurraa hin cabsu. Immoo yoo heddummaate nurraa ni cabsa. Yoo heddummaate jechuudha. Akkasuma immoo wanni najisa ta'e qaama keenyarraa gaafa jennu, gartee namni tokko qaamni isaa tortoree yoo raammoo dhalee, raammoon sun keessa duutee irraa baate, waan najisa. Gaafa kana hoo oduun isaatis cabee jechuudha. ومس المرأة بشهوة, dhalaa qabachuudha, بشهوة, fadhiidhaan. Hay, dhalaa qabachuun udu'a cabsuu miti, haraamii miti, haraami. Bakki wanni itti barbaanne dhalaa hogga jennu jaartii, jaartii baana isheeni nama nuuf halaalii jechuu, jaartii Qabachuun wajjin taphachuun halaali gizee ta'anis jechuudha. Immoo yoon fi isaa uduu qabu jaartuma isaa tana bishahwatiin fadhiidhaan gartee wajjin tattaphate qaqqabate, ee dubbiidhaati udu'a isaatu cabaa, udu'a isaatu caba. Wamassul farji, akkasuma immoo qaama saalaa qabachuudha, bilyadi harkaan, qubulan kaana aw duburaa, qaama saalaa kan duraatii fi kan duubaatis, qaama saalaa keenya qabachuudha, qaama saalaa qabachuudha jenne. Qubulan kaana aw duburaa kana sheeyni harkallee itti barbaade jaan. Sanacha keenya kana gama keessaatii fi gama gubbaatiinis odoo qabannee jaa sheeyni, yookaan qubulan kaana aw duburaa, qaama saalaa keenya gartee qabachuu, aw taa'aa keenyallee yoo kan qabannu taateeya, taa'aa keenya kan duubaa jechuudha harkaan. Garuu sheeyni akki ma'anaan irra sahiihaa qaama saalaa qabachuudha harka keenya gama keessaatii fi akkasuma immoo gama gubbaatiinis kan itti barbaade jaan. Sharhi irratti sheekotiin akkasitti wajjin irratti wal qaban. Wa akulu, nyaachuudha, laxma aljazuuri, foon gartee karkarroo nyaachuu. Wa tagsiilu lmayyiti, akkasuma immoo nama du'e tokko namni tokko yoo kan dhiqu tahe oduun isaa ni caba. والردة عن الإسلام، أعاذنا الله من ذلك، أعاذنا الله من ذلك. Namni tokko osoo uduwateetuma gartee uduwaan jiruu yoo kan gartee islaamummaa isaatirraa kan of duuba deebi'ute, والعياذ بالله، سبحان الله، qalbiin ilma aadam gaggaragalti. Ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام yooni fi namni tokko islaamummaa irraa kan bahu ta'e wudu'ni isaa ni cabaa jechuudha. Haaya. وأكل لحم الجزور kun foon karkarroo osoo hin taane foon gaalaati. Foon gaalaa namni tokko yoo kan nyaatu ta'e wudu'ni isaa duraa kan cabu tahaa jechuu. والردة eegasii ammallee islaamummarraa yoo kan namni tokko deebi'u taate foon gaalaa namni nyaattan jaargamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام من أكل لحم الجزور فليتوضأ. Namni tokko foon gaalaa yoo nyaattan uduwadhaa jaargamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Namni tokko yoo kan nyaatu ta'e foon gaalaa ni uduwata jechuudha. وتغسيل الميت, akkasuma immoo nama du'e namni dhiqe ni uduwata. والردة عن الإسلام, islaamummarraa yoo kan deebi'u taateef duuba, أعاذنا الله من ذلك, Rabbiin nu naadiduuti, namni tokko gartee ni uduun isaa cabaa jechuudha. الشرط الخامس, ulaagaa shanaffaa kan salaataati. Amma jidduun waa'ee uduu dubbate isheen gartee رفع الحدث irratti udu'a kaasee ulaagaa udu'aatii fi waajibban isaa fardiiwwan isaatis dubbannee. إن شاء الله تعالى darsii teenya tan har'aa kan dheeranneef asumarra dhaabna. Namni darsiin dabarte isa dabarte إن شاء الله wanta irratti kan hordofuu ni danda'a. إن شاء الله YouTube irratti.